Qabda gubbaa keetii qabii kakadhu. Hunda isaa yoo dubbanne akka jedhame natti kennamee kaa'amee dhaqamee abdiidhaa wajjin ciifame abdii Huseen wajjiniin. Siigalee abdii wajjiniin ciifamee naannoo wallaahi wabillaahi kunoo sagalee asirratti dhaggeeffachiisa sagalee daqiiqaa 8 asirratti isinii fida yoo barbaaddan. Amma yoo Maanguddummaa natti himtee akka daabboof shaayeen keessa jiru utuu beekanuu natti matanii ka'anii fidanii miidiyaarra baasan. Gaafa sana aaree Hunda isaa yoo dubbanne akka jedhame natti kennamee kaa'amee dhaqamee abdiidhaa wajjin ciifame abdii Huseen wajjiniin. Siigalee abdii wajjiniin ciifamee naannoo wallaahi wabillaahi kunoo sagalee asirratti dhaggeeffachiisa sagalee daqiiqaa 8 asirratti isinii fida yoo barbaaddan. Amma yoo Sagalee sana wanti inni jedhin dhaggeeffadhaa silaatee hunda isaa haasofna. Ilaa utuu wajjiniin jirru. Fireendi Huseen wajjin ciiftee. Rabbiin eddeen jiru Wallaahi billaahi Wallaahi Wallaahi billaahi ilmoo qabda viidiyoo kayyanii ragaa guutuu yoo barbaaddani ragaa guutuu sagalee hunda keessan erga yookiin asirratti daqiiqaa naa kenna allaqe. Wallaahi sagalee sana nuu baniiti Sagalee sana dhaggeeffachuu dandeessan. kan abdii wajjin ciifte jedhi kan. Barama sagalitti sagalitti barama dubbiin taatiin argachitanii ani akkan Abanamu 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 abanamu. Akakatu tokko. Qaalleessite ilaas hin jaalladha shabe wallaahi billaahi an lubbuu korraa si jaalladhan beekta yoo dhakkam si jaalladhe immoo dhugaarra baalan buusu an abbaa koo maan taane na taajjabdi raaziqaan gaafan si dawwalu yookiin isiin na bira dhaabataarti kokko jedhe yookiin bilbila keessa jirti ta'a kokkee si qabeen kok shabe kenni birrii siisin jedhe si galee na taajjabdi isiin immoo ammas addaan baanee irraa hojjette ofii keetii bultii qaba shabee koo bultii qabda ilmoo qabda mucaan kun mucaa daa'ima nama bultii barbaadu nama eerumu akkamitti anaa wajjin jiraataa dhimmi kun dhimma ajandaa an godhadhudha yooti mucaa kana hin qulqulleessine adda baate miti maaf waan akkanaa softa shabe wajjin haasa'e. Dhuguma mucaa ilmoo keetti na taati mucaa wajjin jiraataa Mubaarik. na wajjin jiraataa shab in kakattaa ilmoo keetti shabe soman jaallu sin jaalladha sin jeera Wallaahi. akkas jaalladhu na taajjabdaatu. Mubaarik hiriyyinatti sittani maan yookiin kakaa koo kan korra sagalee masiirraa dhaggeeffattee sagalee abdeetiif sagalee isiisii erga dhaggeeffattee shabee sobee raziiqaa sobee abdii sobee jechuu dandeessa hallaqe haasaan biraa kakaa jinni ilmoo koo maa keessa buutaatti. Ish naa ergi. Amma si ergi irra gali waasaappi. Dhimma kana ammoo mana kootti fudhee galee ajandaa godhadhaa yoo tokkummaan asitti naasoftu jedhanii. Habiibi irra galiiti sagalee si erga dhaggeeffadhu dura Addaan baatee intala dubartii. Shabeerra waa tokko argitan. Ilmoo kee jibbee miti jedha. Godhaa dhiitti mi hubee Ijoollee chaalenjii tokkummaati inni kun rabbii sodaadhaa bannaa taachuu isin kadhatamuu qabu. Lakkoofsa tokkummaa nuu kenni naan jettu keessaa nuuf ta'eera fidee raawwatanii. Godhe kunoo an birrii si kaffaleera birrii 5000 jedhe ishii jedhenis ammas Iliyaas deebii akkas naan jedhe shabeenii jedhe lakkiin an kaffalle abdiidhaan wal lolanii Abadaan faashin ergadhu. kaffaleera jedhii abdiidhaan wal lolee jira naan jennaan akkas jedhe sagalee shabee qabnaani abdiidhaa qabe malee ani naan kaffalamne jedheeni. Muyitii irra jirta Mubaarak. Isanni abdii Huseen wajjin jiraataa jira jedhe qulqulleessinu moo Haa qulqullaa'u wallaahi billaahi shabeen nama ilmaan of jalaa qabu gubbee ilmoo isaa qabee. Fidaa sagalicha nu bisxaasanii kaataniiftu bani fidii Mubaarik sagalee jiru. Laala tokkummaa maayini beektaa ilmoo duubaatti dhaggeeffadhu karaa tokkummaa. Shabee nan jaalladha nan jaalladha siinuu afaan keessa ol baanee oolle dhimma ijoollee kana irratti yaadattoo ta'e walla suma dhuma. Shabee nan jaalladha garuu jaalala irratti immoo irraan kafala malee iddoo dhabetti soba irratti hin deemu. Ofii isaatii ilmoo qaba haadha manaa qaba mucaan kun bultiin ijaarranne. Yoo sobee maqaa balleessaa jiraate shabeen viidiyoo as baheetii obboleettii koo sitti balleesseera dhiifama. Akkamitti dubartiin namaa wajjin jiraatti haala kanaan? Akkamitti dubartii namaa wajjin jiraatti ree? Akkamitti dubartii qilleensuma dubartii arganna ree haala kanaan? Bineensatti taanee maqaa balleessine. Yoo immoo dhugaa ta'ee isiin isaa wajjin jiraataa dhiira kan biraatti wajjin jiraatte likiskisiidha jennee labsina kaa isii. Lama keessaa tokko nyaatee. Barakallahu fiikum. Shabee Waan bareedu. Ergi sagalee ijoollee rabbiidhaatti akkaawuntii Fuwaadii Sammaan Mobaayil Shooppii jedhu kun chaalenjii kiyyaa waan hundayyuu gadi isinii baasaa jirra. Fooloo godhaa yaa sabaa maal taatan? Hundinuu fooloo godhaa qaba namni 1700. Kani part 1 Raaziqaa Dedoo shabee waliin jiraataa abaluu wajjin dhattee bulte abdii abdii. Muxabbasaa turan ajeeran kan sirriidha mubee. Ooyi adda baafnaaf kaa tokkummaa laa tokkummaa laa adda baafnaaf kaa. تمام. Namichi hin danda'amu. Maal godha? Sagalee jirutti. Amma waa isaafi godhatti maanaan girgirrii hin beeku. Rakkan waan Oromoo bara goote moo? Wal haatan jarri kun ijoollee. Sagalee waraabaa. Uummataaf han galcha mubee akka uummanni mufannee fi qoy mubee al tokko uummataaf hawaa galcha. Hannaan himatamanii dhufani. Eenyuti himatee shabee himattee jechuudha. Hinanne hannaan himatamee dhufee jaalalli keessa hin jiru naan jette jechuudha. Siin gaafadheen ture wal jaallattuu jedhee akkan itti gaafadhe nan beeka. Eessaan akkan gaafadhe beeka sana jaalalli hin jiru waan naan jedhameedha. Sana booda shabeen qabadhee jechuudha. As keessa jira. Shabeen kun as keessa jira shabee qabadheen maallaqa sana fidi malee jedhee shabeenis aaru sadhiisu booda keessa maallaqa sana akka kennuuf dirqame garuu jarri kun duraan wal xabbasaa turan na dhofsan malee jechuudha. Na dhofsanii shabeenis maallaqicha nan kenna jedhee wala xabbasan malee immoo maallaqa kana bifa liqiitiin walitti kennanuu jaratu beekan laawaalem jaraafan dhiisa kan. Wal xabbasaa turanii jaadaa wal buusaa turanii wal jaallataa turanii wal kilabnaa itti bulu natti fakkaata jechuudha. Walumaa galatti wal xabbasaa turan jechuuf hundinuu dhiifama naa godhaa shabee isa jirti raaziqaan isa jirti waan ta'eef waan cubbuu dubbataan jiru jechuudha. Jarri lachuu as keessa jiru waan ta'eef. Amma isin maallaqa fudhattutti hin dubbadhu jedhee murteesse siluma. Qaadiyaan koo nan ka'ee dubbadhe shabeen dhugaadhuma sana balleessee anillee shabeedhaan walitti bu'ee maqaa isaallee balleessee maallaqa isaa dhabdiifan amma maallaqni nama harka nuu gaheera jechuudha. Eegantanaa immoo dhugaa jiru himuun dirqamaa jechuudha. Maallaqni sun dhugaa kan siiti eeyyan kan siiti maallaqni. Banuu sagalee. Eegi kan sii ta'ee. Tokkummaa akkasitti dubbataa Sila maaliif? Hattummaatiin dubbataa ta'an hin dhowwanne birrii kana akkan itti dhowwadhe sitti maan jira. Mubaarik dhufee. Qoy sagalee nama namuu abboo osoo jedhu mataa irraati. Ishii jedheera dubartii. Akkasitti dubbataa hattummaa. Uummatoo qoy shabee garaa seenaa nuti qabaddarra. Ana miti si godhe. Uummata keenya kabajamoo warra jala jirtan. Raaziqaanii fi shabeen rabbinaa fadhiisu. Akka girrigirriin akka waa'een daabboo keessa jiru nan beekaan maal barsiisoba. Lafatti jaarsummaa kan jalqaba dhufee natti bate raaziqaadha. Yeroo si natti battu tokkoffaa intala dedooti. Dedoon biyya soddaa kootiiti warra balqaabaa. Lammaffaan immoo ijoollee dedoo kana nan jaalladha waan ta'e hin beeku. Sadaffaan immoo naazansiifte. Waraqaa qabduun lukkubaanii. Haalli si keessa. Shabee dedoo hin jaallannaa nuti. Yoo shabee oigaa yoo shabee nama gaa shabeen immoo saayiba kootu kan. Shabee jechuun. Jechuun biyya hin jiru malee biyya hin jiru malee. Shabee dedoo sun ma jaallanne jechuudha. Biyya kana dhufee namni akka shabee naa ta'e hin jiru kunootidha. Shabee eessa jirte eessa jirta shabee hin jira ammas. Yoo isiin naa argite jilbatti na kuftee dhiifa mana gaafatte malee abootu hin jedhu. Maaliif jedha isumaan gargaaru kanaan. Maanguddummaa natti himtee akka daabboof shaayeen keessa jiru utuu beekanuu natti matanii ka'anii fidanii miidiyaarra baasan. Gaafa sana aaree dhaxxee miidiyaatti mattee naan farankaa kee argattu hin jedhe. Isiidhumaan dhaxxee miidiyaa irratti mattee jennaan walla eessattuu yoo himatte maallaqa kee argattu hin jedheen. Maaliifan jedhe beektu dubbadhee isaa akkamitti dubbadhe beektu raaziqaadhaa bilbila keessa jirtuun shabeetti bilbilee shabee fidi maallaqa sii kenni jedhee borsaa kootii diraama 1000 fuudhee siidhaa kennee deemittiin akkamami jedhee waa hundi godheeraa fi raaziqaa gargaareera. Raaziqaa gargaaruun immoo shabee miidhuu miti shabe. Tokko abdii Huseentu dhaame. Ina yaani koi waasi gaafa mubee waasi gaafa. Fixeera. Jaan Dubaay keessa taa'u walaa walii ijaaza buufattu jaalallee walii ijaaza buufattu warri Dubaay. Koi mubee jechuun isheedha. Waaqa xaamuraatti koi mubee. Tokko. Dubaay keessatti walumaan deemaa wal jalaa ijaaza buufattu nama sin. La ilaha illallah. Ana manna gachaan tokkummaa. Auzu billahi minash shaitaan. Maa kunoo bari hiriyootuma ijaaza wal jalaa buufatee bar kun abdiiniif shabeen hiriyaa turanii booda wal lolan malee wal jalaa ijaaza buufatan jechuudha. Itti fufi mee mubee ayyee. Waa'ee abdii kana isa kan Gaafa sana wajjin tarkiidhaan deemaa nyaatee kan deebi'anu. Gaafa jedhachii deebi'anu tokkuma gaafa jedhachii deebi'anu targii mana tokko dhannee wajjin nyaannee baane ani beeku. Koi. Jinni si taloo ati miidhaas. Hiriyaa Erga gaafattee fudhattee kaate shabe. Erga kennitee kaate maallaqasi. Akkaanis ta'e akka malees ta'e nan kennettee ta'anas amansiise dhugaadha inni tokkummaan jedhe. Nan kenna bakka naan jette kabajame kabaja guddaan si qaba wallaahi sin jibbu. Kinte naan jette maa waan keessaa naasofne inni sitti maadhaan atu dubbattee kaate. Makiinaa keessa darbattee buufte mubee jennaan shabee makiinaa keessa darbattee buuftu jinni taatu kan siiti miti kenniifi jennaan isheetti. Kanuma malee koo rukuteen si amansiise sobdeen naananii dhugaa si himsiiseedhaan jiru. Galee sana booda dhumeera amma ati waa darbatte maal darbatte? Osoo na wajjin jiraataa jirtu dhattee abdii Huseen wajjin bulte yeroo Kun itti fufeera. Waan Dubaay dhoqqee eenyutiin ijaaramte jechuudha nan diiga. Manu naa manaa nan diiga. Nan diiga Dubaay akkamittan diiga yoo jettanii manni maal harreetiin ijaarame gaafa majaayyuu se jiga waan jedhantu jira jechuudha. Isin hin jissa fayyaa keessan imanu. Maaliif sobaan ijaaramtan? Sobaan waan isin ijaaramtaniif aniyyi achi keessaa soba baasee isin calalaa deemaa jechuudha. Gaafa si dhugaan dutu hirroommitan hundi keessan jechuudha. Amma balaan keessan nama hunda rukutaa jira jechuudha. Kanaaf sagaleen innaa dhufeera jechuudha. Sheeriin godhadhee dhufaa sagalee bilbileera kaa'aa hundi keessanuu. Taartu na bira ga'eera. Obbolaan balleessu garuu namatti nama. Dhagaa shabee bina bira taa'ee silkii makiinaa shabee keessa taa'ameeti kan waraabame isiniin jedhaara isa tokkodhaan jedhi jennaan jedhe. Okay. Oh, Shabee. Makiinaa koo keessa taa'amee Isatu jedhi. Shabee qoy. Mubaarak. Shabee rabbi soraatu. Shabee rabbi soraatu. Isatu dawwali jennaan dawwaltee jirtii koo. Dawwali naan jedhee sagalee Abdilaa odii qabee. Hoolaa bishaan keessaati moo sangaadha moo akkamitti dawwali siin jennaan dawwalta albaniidha kan biraatti. Jena jetta. Abdiidhaan wal lolanii jiran gizee uffata Gammachuu dhabe. Tiraasi qarree manu ganaan si bisita. Warra Dubaay ganaan si bisita itti fufi. Mucaa ijoollee iluuti. Aannani buna danfifataa silaa kaleessa funyaan narraa gubatee oolu hadha aannan na jalaa gannammee buttaa gaazii shaaraa lakkaa wal qoodanii Itti fufi itti fufi. Kana Muree itti godhadhu. Ijaazaa ittiin bahin ittiin bahin kalas. Masxooqiyaatti muyitee godhi. Hiriyaa kan kee ilaalaa jedhiini jedhe. Walirkaa nyaataa walirkaa dhugaa na wajjin ciiftaa jedhiini jedhe. Jedhi akkas akkas jedhi haasa'i naan jedhee na bira taa'ee lakkoofsa naasa'uun gizee an deebii deebisu bilbila kan koo muyitee godhee natti mee jennaan jecha sarraa fudhee abdiidhaan haasa'aa ture guyya gaafa sana. Jedhee jennaan maalan Maal si siin jedhe? godhe? Maal siin jedhe Maalan si godhee jedhe. Ammaalan si godhee jedhe. Sagaleen isaa guutuu jira. Na bira taa'ee waraabe bilbila ofiitiin inni. Bilbila. Muhammad Rasulullah illallah. ሆኖ ወደ ምናምን ምናምን እንደዛ ነገር ተውት እናንተ እንዴ። Sorry. Tokkummaaniif Mubaarik baay'ee nu rakkisaa jirtu. Bakka haasaa qabdan fixaa namni miira keessa jira እንዴ። Bakka ishi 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 bakka ishi. Akka ergaattis ni dabarseen jira. Inni kan biraa ergaa tokkoon qaba. Manni hattuu kun akkami saaxilli isaa kan nama kan jara biyya Dubaayii fi kan biyya Arabaa qofa laallata moo kan biyya Faranjii laallata? Akka akkuma waliigalaatti moo maali? Sila hattuu jira ture biyya faranjii namaati immoo gudii fiddaa nama. Hattuu guddaa isaatu jira baay'ee jechuun nuti amma gamtaadhaan jirra waan sana isinirraa adda baasnee kaan isinitti dhufnaadhaaf intinaa keenya waa hundaa qindeeffannee kanaafuu keessatti akka weellistootaatti jechuudha. Akka weellistootaatti biyya Kanaadaatti biyya Ameerikaatti akkuma walumaa galatti biyya alaa warra jiranuu miidhaa gurguddaa kaampaaniin tokko wayii yookaan dhaabbanni aartii tokko wayii aartistoota irratti raawwate qarshiin isaatu qarshii gurguddaa isaati isa xixiqqaa mitiiti si 200,000 300,000 400,000 miti sadarkaa miiliyoonaati waan ta'eef ragaa sana of harkaa qabnaa yoo kan danda'amu ta'e guyyaa nuuf qabaatee hin dhufna. Ayyee guyyaa qabnaa itti fufnaa Ameerikaa maa dachee kanarra jira Artaantikaa sanarra cabbii sanarra dhaabattee hatti taanaan jalaa namnu. Biizii godhani. Anamma lakko namni bilbilee. Miira keessa gallee kaanee moo? Qoy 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 mubee waa tokko namatti hima. Warra sitti Hojiin ciisaniiru bakka kana bannaa tachu waan haasa'uu hin qabne naasaa jira barra. Hojiin ciisaniiru moo? Afaan maan tarabeetti deebisaa bifani. Mubee dhagaye. Sagalee Wallaahi wallaahi rabbiin waan kanarra daa'e malee tun abdii Hussein ta'e hoteela akkanaa dhaqaa irraa jimaniin jedhee keetanii achi bira dabarseesse keessa shaarjaa geesse shabeen dhufee afaan banaa oola anjaalallee isaa fudhee karaa irra bu'aa jira. Afaan keessa dhaggeeffadhu Mubaarik waa amma. Ana mokkoon siin jedhe anatti na bolchisi fireendii kee nan qabsiise jedhee Aboo warri kaanillee isin lacheen irra. Fireendii kee wajjin an footoo kee si erga. Ani yoon dhimma fireendii sana yoon qabaadhe manumattan sii dhufa malee ani wanticha siichin sirreessa siichi sirraata akka dubbicha sagalee dhaggeeffadha sagaleedhaan hojjira. Galatoom. Ayyee dhagaa. Siichan sirreessa deebisi mucaa ammaa deebisaa. Oye sagalee qoyaa. Obboleessoo dhagaye. Lakko aboo Mubaarik qoy sabari kan mucaa deeffannaa mubee sabari.